Humna keetti herregdee waan karoorsiin hanqinni keessi murteessuu hin qabu. Sanyiinuu bakkuma kufetti biqilaati iddooma jirtutti hidda kee fageeffadhu. Biyyaa ba'aniif rakkinni nama keessaan ba'u dhibaa'ummaa keessa keetii dhiibii baasi. Lafuma jirtutti haala mijeeffadhu. Rakkina qoladhu. Qormaata sitti dhufe tuffadhu. Abdii keessummeessii kaayyoo keef jiraadhu. Hiriyaa keetti of hin safariin ol hiixadhuu yaadi. Yeroo gabaabaatti jireenyi kee gabbata. Eenyuufuu harka hin kenniin. Warra si tuffatu hin dhaggeeffatiin. Warra si hamatu hin caqasiin. Kaayyoo kee qofaa ari'adhu. Humni kan Waaqayyoo ta'uu amani. Daawwit Girmaa. Warqeen of harkaa qaban sibiilaa jedhan. Qabaa qabeenya kee jabeessi. Hammamuu yoo dheebotan bishaan hin mi'aawu. Garuu barbaachisaa waan ta'eef dhudha'anii foorfatu. Bu'aa waan harka kee keessa jiruu yoo wallaalte mana rakkinaa taata. Isa jalqabaa of qoradhu. Baayyolii keessaas of argadhu. Dhamaatii keetti gammadi. Jaalala horiirraa of eeggadhu. Namoota naannoo kee jiraniif kabaja malu kenni. Kennaa Waaqayyoo ammoo kunuunsi. Waan faayidaa qabuun hin taphatiin. Ilaalladhuu hirkadhu. Oolmaa kee sirreessi. Hiriyyaa filadhu. Amanamummaa kee bakkatti eegi. Daawwit Girmaa. Kanan jaalladhu marqaa kan na hudhes marqaa jette jaartiin jedhan. Jaartiin jechuudhaa baattus dubbiin akkasii kun mana nama hundumaa jira. Yeroo baay'ee muka itti hirkatantu namaan caba. Lafa irra deemantu namaan cita. Nama icciitii itti matantu bakkee baasa. Yoo deeman malee hin gufatan, yoo gufatan malee ammoo of hin eeggatani. Kiyyoon bara si'anaa hirribaa kaasee nama qaba, utuu hin dubbisiin namaan dubbata. Daandiidhuma kee gubbaatti si kiyyeessa. Akka garaatti miti akka baraatti jiraatu jedhanii. Obsaan hunda keessummeessi. Hubannaa malee humna kee hin fayyadamiin. Jaalalli biyya to'ata. Waaqayyoon sodaadhu. Amantii keef jedhii gatii baasi. Dhugaaf jiraadhuu fira dhabi. Fira yoo argatte garuu farra itti hin ta'iin faara kee hin dhowwatiin. Daawwit Girmaa. Jaalala jaldeessaa wal hin jaallatiinaa. Jaldeessi ilmoo ishee ganna yeroo fixeensaa garaa jalatti bona yeroo hongee ammoo dugdatti baatti jedhama. Eenyu akka dubbii kana qorate beekuudhaa baadhus garuu nama barsiisa. Isin garuu kan garaa laaftan ta'aa. Wal qusachuu baraa. Lubbuun jijjiirraa hin qabdu ishee waliif eeggadhaa. Dabarsitanii wal kennuu irraa hamma dhumaatti fagaadhaa. Obsi keessan kan yeroo muraasaa hin ta'in. Aarii keessanitti ammoo aduun hin lixiin. Umrii gaarii jiraadhaa. Amantii keessan eeggadhaa. Obbolummaa fi hiriyyummaa keessan horii fi faayidaan hin jijjiirinaa. Daawwit Girmaa. Barbadaa daaraa keessa riphee fi fira dabarsee nama laatu dafanii hin hubatani. Garaan hammeenya yaade afaaniin nama goyyoomsa. Halagaa fagootti dheessu ta'a. Garuu qoraattii dhoqqee keessaa erga waraanamanii buqqifatu. Haalonni hamoonii fi mudannoowwan fokkisoo waan gaarii nama barsiisu jechuu kooti. Harki mirga Waaqayyoo garuu qarriffaa diinota keetii in caccabsa. Harka eeboo baatu sirraa hidha. Boolla diinni fageessee qote irra si quruphisiisa. Nama hamaa sirratti yaade komachuu dhiisiitii uumaa kee si gargaare galateeffadhu. Naga'aa bari, waan siif oolame yaadadhu. Waaqayyoon qofa miti nama guyyaa hamtuutti si qaqqabe illee galateeffachuu bari. Daawwit Girmaa. Dhaggeeffadhu yaa tiruu duunaan qomoon hin jiru. Namni kamuu namuma jibbi asitti dhuma. Achi nagaatu jira biyya ifaaf bilisaa miijana rabbiin biraa eenyu dubbii jallisa. Lubbuu baatta atillee dhuma kee rabbi beeka yoo carraa qabaattillee guyyaan tokko si eega. Walaa jaallannu. Jaalala jaldeessaa wal hin jaallatiinaa. Jaldeessi ilmoo ishee ganna yeroo fixeensaa garaa jalatti bona yeroo hongee ammoo dugdatti baatti jedhama. Eenyu akka dubbii kana qorate beekuudhaa baadhus garuu nama barsiisa. Isin garuu kan garaa laaftan ta'aa. Wal qusachuu baraa. Lubbuun jijjiirraa hin qabdu ishee waliif eeggadhaa. Dabarsitanii wal kennuu irraa hamma dhumaatti fagaadhaa. Obsi keessan kan yeroo muraasaa hin ta'in. Aarii keessanitti ammoo aduun hin lixiin. Umrii gaarii jiraadhaa. Amantii keessan eeggadhaa. Obbolummaa fi hiriyyummaa keessan horii fi faayidaan hin jijjiirinaa. Daawwit Girmaa.